Magaalaa keessa deemtanii hin soqina. Ila dhagaa isinii himaa nama. Qabaleen akka hin rakkanne akka hin cinqamne. Warri magaalaa kun baay'inaan waan asii tana ila tana akkana goggodhee yaa'a. Waa akkana jedha. Goobbama gadi teettanii gaara keessatti shamarran raafuu gurgurtu wayittu jira. Biyya Ameerikaatii gadi duudde fakkaatti. Uumaa Rabbii kanaa subhaanallah isii gamu ijoolleen akkamitti bunnullee jedhee shari'aan nu dhoogga jedhee dhiise. Bunnee galaa makiinaa keessatti. Ganda haramsee jirti. Odoo Dhugaa jette. odoo odoo waan dubbata saniin Kullee laa badhee san tun guutuu dhiisa. I'm sorry. Beetichi Qoya sirba jettu qaba. ila ustaaza kenna. Ustaaza kenna. Dalloo jechuun afaan Oromoo, dalloo jechuun afaan Oromootiin maali? Dallu. Dalluu, dalluu jechuun Dalluu. dalluu, dalluu. Eewwaa Gadduudha faa. dalluu jechuudha. Dhugamaan dalluudha malee argitanii dalloo Ooya miti, dalloo asitti dalluu. laa bara amma waan ta'e dalluun sangaa lama, sangaan faranjii dalluu hin qabu, fokkataa akka inni jiru argitanii. Bakkeen hin beeksifne. Kormi habashaa dalluu qaba akkas bareeda. Waa'ee amma siyaasa madda walaabuu san irratti namni ala kanaa qaaqa madda walaabuu. Nuti akkanaan hin deemnu, ashwayii uf argisiisuuf nu haa arganii. Maaltu biyya teenya tana keessatti rakkoo, mootummaan kun yoo dalage rakkoo maaltu jira jennee qorachuu CIA itti naqnee ummata. Ummanni madda walaabuullee nutti dhufee dhaga'ee achirraa haga abbaa gadaatiin bootti dhufe dallotti. Wallaahi Dhugaadha. laatiin ummanni madda walaabu ummanni wal harkisa. Hoborsoon bakka qabsooytonni Oromoo itti dhumatte mara nu agarsiisanii qorannee jirra waan jiru. Maaliif Naam. lafti sikkooman, lafti Oromoo handhuurri Oromoo lafti sikkooman cittee lafa biratti achi galtii jennee qoranne. Kana ammoo sagantaa guddaa nuu qaba warri madda walaabuullee, sagantaa guddaa portokoolli isaa itti guutame. San guyyaa san dubbannaa miira ustaasa. Inshaallahu Abu Yahyaalleen akkuma san ooroo 600-lee guyyaa sanii nafu marri isaa xurumbaa afuufaa, akkuma san argitanii miilaan fiigee aeropilaanii yaabbatee ayisuusiin dhufe, waan guyyaa san gulufneen san hunda yaabbatee namni hundinuu itti dhufuudhaani inshaallahu karaa harree isaan eeyna inshaallah. Rabbi nu haa Sila milkeessu. Rahmaa rahmaa waa kennitiin kan eenyu giiftii ofii guurataa jirti afurii takka argatte. Garanuma itti dabarsiisnu ofirra. ورب الكعبة أبو مصعب، والله العظيم Inta osoo badda kaardii lala. kiyya dalage arra Wallahi leenca inta isinirra badda. dalba wallahi. I'm sorry. Wallahi inta badda. Wallahi inta badda. Dhiifama guddaa. Ani hin Ji'a barbaadu tokkoof leenca waan deema barbaadu. kaardiin akka na dide. Dhiisaa. Leenca dhiisaa rakkoo Abshir. dituu leenca leenca rakkoon qabu. La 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 Garuu inta waan badda. takka Wallahi jecha wallahi ni taphadha. Ni taphadha yaa wallahi. wallahi namni Musab hin beektu ati. Namni waan dalloo baruu barbaade yooma akkuma Abu Mus'ab faa munashida kenna kanaafaa deemanii laalan malee waan dalloo baruu hin danda'ani. Dalloon tun dhugaa seenaa guddoo qabdi. Seenaan isii hin dubbatamne, hin barreeffamne. Akka silaa isiin qabdutti seenaan isii woma takka irrattuu hin barreeffamne. Ammallee dhiyeenna kana I think waan akka yuunivarsiitii diinaa rabbii kana ijaaruu fi waa walitti qoqopheessaa jiran na fakkaata. Waan san irratti Oro 360 ati Ustaaz Yaasiniin Keeniyaa jiraame, waan san irratti afeeri guyyaa tokko Ustaaz Yaasiniin waan kanarraa akka dubbatu godhi. Waan takka waa hunda isinii godhanii waan takka osoo isinii hin godhin isin gadhiisan. Warri dalloo kun duraan ulamaa'onni yoo dhuftu Intala qophii kennaniifi. qopheessanii dhumarratti intalallee kennanii fi intala osoo isinii hin kennin galtanii, Abu Musaab. Lakki, Wallahi kennaniirani. Deebinee wanni fudhanna sun malee. Sila sila mucattiin ammoo waan nu daganne maan afaanutti Abu Musa kakaafti bade jalqabne. Wallahi dhugaa bar masgida keessa Abu Wallahi dhufanii dhugama intala amma dile wannaa sadaqanna goon jedhan. Ooy mee boritti bilbilee waan sanin dagattanii jedheeni itti gaddachaa. Yookiin yookiin ukilinnaa raamama haa kennani abbo. Isiin wanti qaabattee ofii of kennuufimi. Yoo kennuu baatan. Amma Abbaa waa keetiif waa si waa filamu. isinitti waa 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 isin himu, waa isin himu. Shamara magaalaa keessa deemtanii soqina ila dhagaa isinii himaa nama qabaleen akka hin rakkanne akka hin cinqamne. Warri magaalaa kun baay'inaan waan asii tana ila tana akkana goggodhee yaa'a. Waa akkana jedha. Goobba magadi teettanii gaara keessatti shamarran raafuu gurgurtu wayittu jira. Biyya Ameerikaatii gadi duudde fakkaatti. Uumaa Rabbii kanaa subhaanallah isii gamu ijoolleen akkamitti bunnuullee jedhee shari'aan nu dhoogga jedhee dhiise. Bunnee galaa makiinaa keessatti. Ganda haramsa jirti. Odoo Dhugaa jettee. odoo waan dubbata saniin dubatin bareeddin ishee Abu Musab. Jannatu duniyaa jannatu duniyaa tuwalli idduniyaa bi akmaliha. Fuula dheeratiniyaati. Biroo kaan mataa qaqqabadhaa jetti jettanii daawwaa nutti gootanii maal haaltan isin bareeduma isin. Shamaruma wayita haasoytu akka dhiiratti iyyaa deemtu jibba uumaa kanarratti. No. Fajaa'at ihdaahumaa tamshii ala istihyaa jedhee bar Rabbiin. Ala istihyaa akhlaaqaan kalaqe dubartii wayita dubbattu laal. Isin eessa suuta sagantaa tolchite. Ay, shamaraa miti. Achi dhayxan garas garas. Iskuula. Iskuula dalla dalla. Sama sana galaani. Abu Musaabi. Abu Musaabi eega akkas gootan. Makiinaa qopheessaa nu eegaa nama 70n dhumna gaa. Egaa waan buttaa halaala gootan taate. Maal jettan mee? Halaala hin goone, halaala hin goone, halaala hin goone, halaala hin goone. Halaala hin jenne buttaa. Shari'aaf malee silaa bunnee gallaan osoo akka duriitti jedhan malee amma isaan bar shari'aa dabarsanii haraama jechuu dabarsanii bar. Waan taateen Bosonni illee Wanna irra nu bosonni illee dabarsitanii umaniyyaan achirra jiru hoofumaa jala halaala godhatanii. Garasi dhagahe malee isaan akka buttaan haraam taate himanii jiran. Bara waan taatettu intala takkattu waa'ee xalaaqaa gaafattii beeytanii. Doktor Abdushakuuritti bilbiltee Rabbi isaanii haa araaramu isaan itti hukmii cimaa kana itti gadi dhiisan. Eegasii sun ta'uu xinnaan anatti bilbilte gara na deebite. Salaamu alaikum alaikum salaam akkam wanni san akkami akkami mee nuu laaltanii Doktor Abdushakuuriin gaafadhan hukmii hin geenne jedhe. Gaafadhee akkana akkana naan jedhanii jedhe maalti haa fixuuf na gaafattanii ati jedhe. Ani Doktor Abdushakuuriitti ilaala. Ani hukmiin godhu uumama kiyya irratti hukmii bakka hukmii hin geenne akkasitti beeka. Hukmiin godhu. Ee dachaani ayyee dachaani isinirraa deebine. Maal fakkaata? Quufni deebi'ee roobni deebi'ee gabbinni biyyaa maal fakkaata? Wanna jirutu jira. Kana beekuu qabdan. Biyya Oromiyaa keessa yoo deemtanii jettan Hin jirti lafti. Eeshi. Bakka mashaqqaa takkatti hin agarre an haga deeme keessatti haga ammaa. Maa ra'aytu mashaqqa. Bes. Xalabaalee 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 ulamaa'illeen barsiisaa jiran. Akka Akkana. Da'awaa ol kaatanii waan feetan dubbattan uuma fedha yoo imaamni masjidatti ija isinitti babaasa malee mootummaan maqaa iyyuu isin hin dhawamu. Jihaadallee yoo jettan maa dubbatte hin jedhu mootummaan. Wallaahi. Ayyee. Takka. Ajaa'iba maarree dubbiin jajjaba. Ustaaz Qaasim erga dhaannaan harkisuu hin danda'u. Oromiyaan hoomisiiftan. Waan Mee ila waa isin hima. Nama Waan ala kana wallahi nama ala kanaa siyaasaa nama ala kanaa siyaasaa haasa'u kana osoo gale amma namni akkana na godhani akkana na godhan jedhaami nam tokko ija bachuun achi sallaa. Qawwee qofa hidhatee nama ajjeesuuf hin deemin. Bes hagana beeka waan abbaan fedhe yoo galee namni achi sin laalu akkanatti. Ha? Waan waan raajii ta'e keessaa Wayita waa nyaannee gala bakka warra haadha seessanii kaanu jaartiin jaartii jabduudha. Namni mana ofii yaadatee Sila yoo gale waan biraa iyyuu nyaadhu jedhee inumaa argitanii isaaniiti moo? Goommana sanii fi akkas jedhe ustaazni Abu Musaabi ka gaafatanii kaan ani hin beeku. Nullee waan kana binnee gallee jaartii teenna barsiifna jedhanii namoonni hedduun bitatanii goommana san galanii harkaa gubatee fi akkasitti tolee nyaatee yookaan san caalee hin gaafanne san qofa argitanii Abu Musab yoo kan quba qabaatan taate osoo nutti himanii. Qorannoo san jalaa Warri jalaa bitee gale suni warri bitee galee. An kan jedhu Warri bitate zaytiin dalagataa, warri haadha Huseen beektanii dhadhaan dalaga. Dhadhaa beektu horii marga marga urgaayaa san dheedurra dhaaba saniin dalaga. An kan jedhu Kabarakaa, Maashaallah. kabarakaa, kabarakaa. Dama maashaallah jedha. Qabalee maashaallah jedha qabalee. Abu Musab daa'imni kun malaaxaallee gartee hin maqarsa. Maashaallah. Diba Tolaa jechuun eeddaniire. Yeroo biloo godhan geette amma. Maash. Daa'ima kanaaf ilaaftanii. Wallahi ni naafe Abu Musab rabbi sodaadhu achi nu duraa qabi billaa aleek. Ayyee kabara. Ayyee kashee Abu Musab. Dhugaatti Amma hima. dhugaatti Hima waan daa'ima itti buusanii jiran kan ustaazota ustaaz keenya as qabaame kan daa'ima itti naqanii rakkana qaba maqaa ustaazota himtu qabaleetti. Ustaazota keenya dhugaatti wanni nama jaalachiisu daa'ima kanaa miti. Wanni daa'ima kana caalu ummata dalloo mannaasanii daa'ima kana caalanii daa'ima kana ammoo isaantu walitti qabee argitanii ummata muslimaa kana raabse. Ustaaz Garuu amma wanni leenca waan kana leenca caalu tokko hin gurtu daa'ima kana wanni waan kana Isin amma yookiin ammoo nu wanni nu mirkaansu yookaan argitanii gorora kinniisaa gabaabduu tanaa wanni kana caalu wallaahi duuba jira. Diin rabbiitu duuba jira. Ulamaa baay'eetu duuba jira. Dhugamatti daa'ima kana caala wanni nama gororsiisu argitanii waan nu amma mataa irraa xiqqo xiqqo isinitti himne sanii nu himuu wallaallee fakkeessuu wallaallee waan bakka sanitti argine waan bakka sanitti argitanii ijaan dhageenye gurraan dhageenye wanni daa'ima ustaazni afaaniin qaban ni nutti mul'isan kana caalu waan achi jirutu iyyuu caalaa kana qofa seena.